في المنجين رومية ريكا لفيتي يا باكية تي صناك في المنجين رومية ريكا لفيتي يا باكية مي أبا مالين دلتو يانك باك النبو سيفتو ونتي anna dhugaa jedhe oromoo naannan jaalata saafaran jiinuu fide saafaran jiinuu qallabe saafaran jiinuu tolche otoo duri otoo warra mootummaa durattiiti waggaa digdamatti hin hojjetamu waan takkana waggaa digdamatti waan hin hojjetamnetu waggaa sadii keessa hojjetamee xumurame qabeenya bareedaa kana qabeenya iddoo kana jiru qabeenya biriin hedduu itti dhangala'amee hojjetamaa jiru kana tikfachuu eeggachuu kunuunfachuu qaba. Qayyaa galatoomu mootummaan keenya isaa galatoomu kunoo mana bareeda kana nu ijaare waan nyaannu duqeeta nuu kennee paastaa nuu kennee aannan faranjii nuu kennee loon faranjii nuu kennee baay'eetti fayyadamaa jirra. Biyya boodatti haftee timirtii dhabdee hundumaa dhabdee boodatti piroosesii adda addaatiin haftee ifa nuu baasanii. Mana kana fakkaatu nuyi ijaaranii duratti mana citaa keessa jira haarri kan nu ajjeesu dubartii keenya wajjin ijoollee keenya wajjin manni baroomsaa hin jiru mana maabiraan hin jiru ibsaa nuyi galchanii maabiraatti nuyi galchanii mana kana fakkaatu immoo nuyi miti duubaa ittoo akka ammayitoon footoo keessatti arge malee Itoophiyaa keessa iyyuu manni akkanaa jiraate hin jiru ani gabareen tokko mana kana dhugumatti nagalchu jedhanii miti. Itti nagalchi ena saamneeyyus habjuunatti ammumaana habjuunatti fakkaatamuma innarrafee ka'us ennaan nyaadhus ennaan uffadhee deemus habjuudha jenna. Cooma nyaadha daadhii dhugaa nuun jedhee midhaan akka gaariitti nuu kennee awusaa akka gaariitti soolaa akka gaariitti waan dur hin beekne nu barsiise mana kana fakkaatu nuu ijaare daandii immoo dubartiin keenya daadaa dhabde daandii nuu tolchee makiinaan nuu galee. Dubartiin keenya nagaan nu deessee ilmi keenya nu tamaaree afaan baree deebee nu gorsee. Keessummaa dhufu afaanitti tolle waan barbaada waan isaa yoo dhabne suuqiirraa iddoo jiru binnee finnee waan nu gaafatan kenninee fi seeraan bulchinee kabajuu qabna keessummaan jedha. Biyya bareedduu kana saba iddee kanatti dhalate kana iddee kanatti kunuunsuudhaaf qabeenyaa kana faana waliin akka inni jiraatu kana yaadee kana hojjechuunsaa. Anaaf gammachuu daangaa hin qabne ana qofa miti biyyumaaf namnumti dhufee kan argu hundi dhalootaallee dhalootatti amma darbutti kuni seenaa guddaadha mootummaadhuma kana yaadee kana hojjateefillee seenaa guddaadha. Mootummaan kun hojii waan hojjetu nu hojjete hojii Yesuus Kiristoos hojjete iyyeessa jaamee ija saaqee iyyeessa duude duudummaa baasee iyyeessa lafa deemu. Lafoodhaa baase. Gama carraa hojii uumuutiin hojiin bal'aan uumame jechuudha. Tokko daandiin amboo fi iddoo kana gidduu kanaan dura daandiin hin turre jechuudha. Daandii baay'ee rakkisaa ture jechuudha. Yeroo ammaa kana asfaaltiin amma kana dheeratu hojjetamuusaa. Sana biratti naannoo kana naannee hojiin hojjetame hojii asfaaltiin hojjetame hojii baay'ee bareedaa ta'uusaa. Naannoo kanatti immoo loojiiwwan naannoo kana naanna'anii ijaaramaa jiran. Carraa hojii hedduu uumaa jiraachuusaaf kun carraa hojii sababii haroowwan ciituu walqabatee uumamee jechuudha. Sana biraan iddoo sanatti laga sanarratti yabala ittiin namni gama gamanatti cehuu danda'u ittiin bashannanuu danda'u irratti waldaaleen garaagaraa gurmaan hojii hojjechaa jiru. Kanaaf gara fuulduraattillee akka mootummaatti hojiin kun dargaggoota naannoo kanaa keessumaa hojii dhabdoota dargaggoota baratanii jiran fi uummata naannoo kanaa qindeessanii gama hojiitiin gama dinagdeetiin akka sanuuf danda'an gochuuf hojiin bal'aan ni hojjeta.